Adanno Dr. Ali Birrati wajji wal qabate duwasaati wajji arantana billboardi naduwatti agartan kana maati saati wajji tohudan lili birra akkasumatti le artistoota adda addaati fi manguddo wajji tohudan arantana billboardin e bifame jira akuma beekamutti ga Ali Birran ilma biyyaati ilma hawaasaati ga namni alati silaawudu ununolu Ali Birran ura boqote jira garu boqochuu saatiin barabaraan isa yaadanna Kadir Johar, Mayor of Diridawa, and our VP Head, Diridawa Ibrahim Yusuf. Kantiban bulchinsa Diridawa, Ojo Kadir Johar, Itigabataman, Wajira Parti Badali Nadame Diridawa, Opo Ibrahim Yusuf. Koreng Indonesia Tumbi, Kamulan Bilpurdi, Midaga Hana, Adiro Faisani, Koppensitan Hundi, Galatoma. Kun anaf adda, Adiro Faisani, Murabu Katejira, Dirretina Him Ifne, Isinna, Ise Debre. Hedduu galatooma jabaadha ummanni Dirreedawaa fi ummanni bal'aan Itoophiyaa hundi galatooma. Dhaqeen galmasaa jajjabeessa shaa'ee seenaa babareessa shaa'ee seenaa babareessa. Ali Birra Ali Birra Ali Birra Ali Birra Ali Birra Ali Birra Tika gudda fi sabba arja kenni kufni amala ajaiba alaba arti tenna ya fakkenya dhalota Urjii baha biiftuu hangafa artistoota Oromoo kan ta'e Dr. Kabajaa artist Ali Birraa hojiilee dhalootni egaree irraa barachuu danda'an hedduu umrii jireenya isaa guutuu aarsaa baay'ee roga aartiitiin kafalaa ture bara 2015 ji'oon kololeessaa du'aan addunyaa irraa boqochuun isaa ni yaadatama. Qophiilee yaadannoo waggaa tokkoffaa du'a Dr. Kabajaa artist Ali Birraa sababeeffachuun qophaawan keessaa sirna dungoo qabsiisuu onkololeessa 26 bara 2016 paarkii Dr. Kabajaa artist Ali Birraa irratti qophaa'ee ture. Akkasumas sirni eebba bilboordiitii fi deemsa miilaa laga harirraa hanga laga harree jedhus qophaa'eeti ture. Qophicha irrattis hooggantoonni olaanoon bulchiinsa Dirreedhawaatii fi naannolee ollaa akkasumas warreen federaalarraa dhufanii fi artistoonni Oromoo jaalatamoon hangaftoonnii fi olguddattoonni dargaggoonni argamaniiti turan. Hawaasni bulchiinsa Dirreedhawaatii fi dinqisiifattoonni Dr. Kabajaa artist Ali Birraatiis argamaniiti jiran. Qophii keenya kanarraa keessattis yaadotaa fi ergaawwan qophiilee kanarratti namootni argamanii dabarsan qindeeffannee kan isin biraan geenyu taha. Nufaan bu'aa. Jaalala biyya ifi fageenyi hin dahu. Jaalala biyya ifi fageenyi hin dahu. Miilata malee garaan biyya bahu. Magaalee biyya too. Ayyo ya gude yanni se kamale nawade nawade. Dr. Kabajaa artist Ali Birraa namoota akka carraa jaarraa tokko keessatti al tokko addunyaan argattu nama qaalii maqaa fi hojii guddaa qabudha. Duuba namni hojii boonsaa hojjetee addunyaarraa dabre maqaan isaa hojiilee isaatii waliin yeroo mara ni yaadatamu. Qabriidhaa olittis ni dhaadheeffamu. Bakkalcha aartii Afrikaa goota Oromoo yeroo mara si jaalanna si kabajna galatoomi yaa Adeero Dr. Ali Birraa.
Oromo ngapticha kansi umef galata galata rabbi topicha. Artistin hangafni fi jalataman Dr. Rika Baja artist Ali Birra kanini dalate guddate magala dirre dawati ta u isatin wal qabate bulchin sit dirre dawatis kanu muhubachun yero inni lubun jirus maqa isatin wanto tagaragara hojjecha ture jira kana keisa parki Ali Birra jechudan parki moggase kan ABC se ture yo ta u akkasumas universityin jimmatis Dr. Rika Baja Dr. Rika Baja artist Ali Birra dab kennani tijran universityin dirre dawatis Dr. Rika Baja barakuma lamaf sagal kenne fitture yero jiru kabajni guddan akuma kanname fiture erga lubbudan addunya rabuqate bodas kabajni isaf madu kennamu fi wanqabuf bulchensi dirre dawatis qoppe kana qoppe su isatif galata guddatu malaf Kantiban bulchin satirre dawa kabajamo obbo Kadir Johar waltajji qoppi dungo ibsu yaadan no wagga tokkofa du'a Dr. Kabaja artist Ali Birra ratti argamudan erga dabarsanin Ali Birran ijolle urjin bahabiftu dirre dawan biqilchite keessa hangafa fi jaalatama ajedani alin qaaman nu birade mulle hojile gaggari maqa isa itti yaadan no fi ittin isa kabajin heddu nudi sewan demef yero mara isa yaadanna jedani tijran namota saganta kanarat argamanis galate fatani tijran akananti waljebe sitani takkatadani yaro ayyanni artisti yohanis wogato kofa kabajamu hala dinqisifa matehin isafu obaleyan kenya warra namno adda adda raduftan walistota afan oromo akasumatille walistota afan somali fi afan haroritin Walle Dr. Ali Birra wallisa kabaje isa qabdan kana garsi sudan asitti magala dirre dawati enirille njurumbachu batu mati sati wajifi akkasumattille hawasni nis hesabehe isan cina dabachudaf isan jidduti arkamne kabaje kanaratti hirmachudaf dufna jetani asitti dufu khaisanif maka khiyafi maka bulchi satin amalle heddu galatoma ulfa danis ninjechu barbad amni yero jiru qof odon tehin khaisafu akabulchi sadire dawati artistota wogo ta dabara khaisa artistota kitchi mara kafula rabbi gara gale hatahu topuma khaisan walchina da bachudan ulgargar udan nijir jetani Hujile tufa hujjatan distani magala bulchisa dire dawati arkamtani wana yana kana hinchalu wan kana chala hinjuru jetani huji qabdani fi wan dendesan hunda wan godu dendesan achiti distani asiti arkamu kaisan nuti kabaja gudada akanu gonsi taniti rabbi niwakanis wakni fikka dintaniti isinagam machisu isinaha kabaju Awasin len akai sinjala tu akai singka baju maka khiyafi maka bulkisatin isini hawa galatoma ulfada turti gari wajida barsinan jechu barbada Dr. Rika Baja gazete safi artistin Muhammad Kopetis erga wal tajijjarati kasanin Ali Birran nama gudda kabajni maluf kan dalotni irrawan heddu barachu qabu fi dawa yokan qoricha jechu dan dinqisifanna Dr. Rika Baja artist Ali Birraf qaban akkaitan konatti ibsani tijran Ali dawa dabeitu namni baye no garakate abo muzika Ali zmina bana tikon hafura fudadda matangi yesereda miti arrai miyeti wanisa muzika sa dage ifata tokko tokko inuma namoni tokko tokko fagoda khaniti abo arantana tikko ni dagu yakna gammenne fayata ne olu qabna Ali Birra dayna janit isabire ol ogga bahano gammeden abo fayine gamma yani Ali hun mali Ali bilisum mara Ali haqa Ali
jalala Ali tokkummaadha. Kanaaf Ali jaalatamaadha. Addunya kanarratti nama hundan agarree garuu nama beeynu keessaa namni ka Ali nama jaalatu ni jira jee hin amanuun. Namammoo namni hundi jaalatus kakka Ali ni jira jennee hiyyaan. Dirreedhaan madda artistootaa akka taatu warra godhan keessa warra dirreedhaa qofa osoo hin taane Itoophiyaa addunyaa irratti mul'isan keessa isa tokko waan ta'eef hangafa keenya abbaa keenya obboleessa keenya fakkeenya keenya jiraataa yeroo hundaati nama hin duune. Kanaaf guyyaa har'aantana hoggaa Ali yaadannu obboleessa keenya Ali Birraadhaa hoggaa yaadannu kaayyoo isaa waan inni dhaabbateef waan inni qabsaa'eef waan inni mul'ise qabannee karaa isaa deemnee nama akka isaa horachuudhaaf waan inni nu dhaalchise san itti fufsiisuudhaaf waan ta'eef sagantaan kun sagantaa guddaadha. Bulchiinsi Dirreedhaadha. Ilma isaa kanaaf osoo inni jiruu jalqabee waa guddaa godhee jira. Gaafa inni rakkate bira dhaabbatee jira. Gaggeessaan isaatiis ka addaa akka taatu akka biyyaatti gaggeeffame kan ta'uu danda'es mootummaa qabaachuu keenyaani mootummaa ummataaf dhaabbatte mootummaa fi ummanni tokko taane Itoophiyaan guutuun boojjee Ali gaggeessinee gaggeessaa kanarratti waan Dirreedhaan hojjete hundi keessanuu ni beeytanii waan deebi'ellee mul'ataatii miti waan ajaa'ibaatii har'aan tanaa sagantaa kana qopheessuu keessaniif ani hedduudhaan gammadee jiraadhaa nuutura kabajamoo kantibaa fi gareen bulchiinsa nu jiraadhaa. Dirreedhaawa biyya hayyoota haadhaan bannoota dhangoromoota caayaa hawwisoo kan walleessoota hanfaan koofii dhihoo hundaa si jaalata dirreedhaawa. Artistiin dargaggeessii fi jaalatamaan Yoosan Geetaahuun Ali Birraan Anaaf kitaaba guddaa dubbifame hin dhumne abbaa ogummaa kootiitii fi sadarkaan arra irra jiruufis ka'umsa tarkaanfii koo isa jalqabaati jechuudhaan yaada isaa ibseeti jira. Dr. Ali Birraan eenyummaa koo fooniif lafee dhiigaa keessaa ijaaraman keessaa tokko inni dhiiga lafee foon kooti. Ijaarama qaama kootiin ala sammuu koo keessaaf eenyummaa koo har'aa yoo isaan ta'uutiif Ali Birraan qooda guddaa isa fudhatu abbaa koo ta'anse. Ali Birraa barsiisummaa isaatiin yaadadha. Gootummaa isaatiin yaadadha. Dhaloota qaruu isaatiin yaadadha. Gabrummaa falmuu isaatiin yaadadha. Mana barnootaa Oromooti. Dirree qabsoo Oromooti. Geeba Oromooti Ali Birraa. Kanneen hin barasaa yaadadha. Waldaa artistoota Oromoo bakka bu'uun ergaa kan dabarsite artist Saalee Asaamii Ali Birraan nama dandeettii addaa uumaan badhaasee fi fakkeenya keenya guddaa gorsaa fi abbaa keenya ture jechuun yaada isii kaastee ergaa walii galaatiis namoota biyya keessaa fi biyya alaa jiran keessaafuu dinqisiifattoota Dr. Kabajaa artist Ali Birraatiif wantoota maqaa isaa nuuf ol kaasan hedduu hojjechuutu nurraa eegama jechuun yaada isii dabarsitee jirti. Waggaa tokko gahee sabbarris keessi keenya ammallee isa arguu fedha ni yaadata. Kanaaf kana goone galatoomaa kabajamtoota ilmaan isaa hundi kabajamtoota sabaaf sablammoota naannoo Dirreedhaa fi Dirreedhaa jirtan hundi kabajamoo kantiibaa Dirreedhaa Abbo Kadir Jawaar akkasumatti kabajamoo Obbo Ibraahim Yuusuf dabalatee hundi keessan hooggantoonni haadha manaa Alii Ilillii kan jaalannu kan kabajnu takkuunsinu isin hundi baga nagayaan dhuftanii warri sagantaa kana akkana bareechitan dargaggoon ilmaan isaa hundi hedduu galatoomaa. Kuni dhaloota isaati. Gammachuun hangam takka akka nuuf dhagahamu keessaa artistoonni nutu beeka dubbachaa turre
artistoonni keenya immoo bakka hundaa akkamitti hafna ja'anii walgahanii as keessa kan jiranis hedduu kan isin argin hedduun galateeffachuu barbaada. Abbaa Yadaloo Raajii ogeessa muuziqaa guutuu kompoozara honga hin qabne Baltii Bohaartii namni isa biratti hin mufanne arjaa arjummaa onnee kan boruu waan takka hin heellanne kan du'aa fi jiruun iftummaan hin qabne Alii Namooma Namummaa namaaf nama tahanii argamuu arjaa jireenya isaa hundaaf laachurraa hin hanqanne artistii albama isaa tokko gatii murii hin beekne kan artistii hundaaf hojii isaa hayyame ani isa malee hin beeku kan kenne arjummaa waa hunda tokkoffaa sabaafis biyyaafis muuziqaa hangafa Adeeroo kanaaf dhaamsi gabaabaan xiqqoo waan qabu nama guddaa akkanaa nama hangafa akkanaa Itoophiyaa osoo hin taane addunyaadhaaf leejendii nama ta'e kana akkamitti legacy isaa galmaan keenya waan jiru artistoonni keenya maal godhuu qabna waan jiru hojii manaa guddaadha jaalala tokkummaa yoo nutti dhaga'amee miidhamnellee nama bakka hunda namni nama mufachiisu ni jiraata yeroo garii lubbuun teenyaas akka turtu wal dandeenye wanni hundi waan dabruuf wal qabannee wal jabeeffannee tokkubbaa tabba waan baanuuf kan nu hammeessees yoo jiraate beekaa gowwaa taanee Alii tokkos jee na gorsuu ture ni jarjartaa hin aarinii yoo namni si aarsee beekaa gowwaa tahi bira dabri guyyaa tokko namni sanis bareedee dhiifamas gaafata naan jira. Kanaaf akkasii wal qabannee waan hedduu rakkoo biyya teenya sabni keenya keessa dabre akka Itoophiyaa sabaa sablammiin hundi ni beekna. Akka isatti gaarii yoo taane garuu waa hundarra aanuu ni danda'ama tokko haa taanu wal haa jaalannu dhumarratti warra diyaaspooraa nu laalaa jiranii sagantaa garagaraa akka qabdan dhaga'een jira ispeeshalii Toroontoo waggaa dheeraa achi ture waan ta'eef sagantaa gaarii miizeemii ijoolleen dhaloota achi dhalattu afaan oromoo aadaa oromoo waa hunda akka bartuuf waa'ee seenaa Alii akka bartuuf waan takka akka gootan abdiin qabaa isteeta garagaraa keessatti miizeemii garagaraa gaalarii garagaraa akka qopheessitanii fi hundi keessan warri anarraa kaasee sargii hin wallisin hin jaarin bultii hin jaarsisin hin jiru North America keessatti seenaan isaa guddaa hanga kubbaan osfaanaan jalqaba 1996 jalqabdu nama hojii guddaa achi keessaa harka guddaa qabu kanaaf 95 asii deemee isa jalattiin guddateera. Nama sirboota hedduu wajjin sheer goone nama na godhe nama na hedduu ani waa hedduu tokko fakkeenya godhachuu danda'u ana qofaa miti hunda keenya kana akka gootaniin isin gaafadha dhuma mootummaan keenya kabajaanutti godhee namoota keenya biyya garagaraatti rakkate haa as dhufellee haala addaatiin yeroo lubbuun isaa dabartee artistii keenya kabajaa kanaan yeroo hunda akkatti arguun hamilee nutti godhanu qofaa miti. Warra achi jiru kan hamilee hedduu argatee hawwii bareedaa qabu jira kanaaf galatoomaa keessaafuu waan irra ta'e irratti bulchiinsi Dirree Dawaa galata guddaa qabdu galatoomaa dargaggoonni keenya galatoomaa itti fufaa isin cinaa jirraa nutis baay'ee ulfaadha. Qeerransoo maqaa jedhuun kan hedduun namootaa beekan artistiin falmataa fi kutataan Caalaa Bultumeetis namni du'e kan jedhamu yoo waan mul'atu tokkollee osoo hin hojjetin addunyaarraa dabreedha jechuun Alii Birraan garuu hin duune hojiin isaa yeroo mara
maqaan isaa akka hin dagatamne taasisa. Kana waan ta'eef Ali Birraan nama maqaa fi hojii guddaa himamee hin dhumne hojjatee dabree fi bara jireenya isaa guutuu ummata jaalatuuf nama jiraatedha jechuun yaada isaa ibsee jira. Itti dabaluunis bulchiinsa Dirree Dhawaa keessumaafuu kabajamoo kantiibaa bulchiinsa Dirree Dhawaa Obbo Kadir Juhaar addatti galateeffatee hojii fakkeenya qabu kan hojjechaa jiruufis namoonni biraa irraa barachuu qabu yaada jedhu kaasee jira. Har'a yaadannoodhaaf bakka kanatti dhufnullee haa ta'u malee ilmi namaa ni dhalata, ni jiraata, bakka uumamee sanatti immoo ni godaana. Inni guddaan ilmi namaa tokko du'e kan jedhamu yookaan lubbuun dabarte kan jedhamu seenaa osoo hin dalagii yoo darbedha. Adeeroon immoo nama jeenereeshina sadi keessatti yookaan dhaloota sadi keessatti yaadannoo mataasaa huumee darbedha. Nama Itoophiyaa ta'ee dhalatee Adeeroo Alii Birraa namni wallaalee hin jiru. Oromoon mana kitaaba guddaa yookaan laabireerii guddicha dhabdeewwan jedhee waan itti gadduun qabu. Garuu inni lubbuudhaan nu biraa dhabamus hojiiwwan isaa boollaa olii ilmaan isaa kun akkuma of duubatti argitan kanadha. Oromoota hedduu keessa, onnee Oromoota hedduu keessa, onnee sabaaf sablammii keessa hammallee borullee ni jiraata, ni jira jechuudha yaadaan. Yoo kana jedhu ilmi namaa du'e kan jennu dhaabbiitti kan du'e jira osoo lubbuudhaan jiru. Waa takka osoo hin dalagne, waa takka osoo hin hojjenne kan lubbuun darbitutu jira. Namni akkasii sun naannootti dhalate keessaas hin bahu, ni jiraata, hin rafa, hin ka'a, hin nyaata, hin dhuga, deebi'ee hin rafa, akkasumatti lubbuun isaa dabarti jechuudha. Inni kaan sabaaf hojjetee osoo guyyaa tokko boqonnaan argateen jiruuf jireenya isaa keessatti osoo saba isaatiif dhukkubsatu, osoo sabaaf aaduu, kan lubbuun dabartu, kan maqaan isaa immoo boollaa olii ni jira jechuudha. Akkasumas Adeeroo Alii Birraa qofa otoo hin taane bara kana keessa qofa artistoota hedduu lubbuudhaan of biraa dhabne. Artisti Noo Goobanaa, Zarihuu Wadaajoo, Haloo Daawwee, weellistoonni keenya hedduutu jira jechuudha kan lubbuudhaan of biraa dhabne. Isaaniinis rabbii raamataa godhuuf jechaati. Akkasuma qaanqee qabsoo bilisummaa Oromoo Haacaaluu Hundeessaa isaas sammuu keenya keessatti yaadachaa. Har'a gaafa lubbuudhaan jirru wal yaadachuun, lubbuun osoo jiranii jabaa ofii barbaaddachuun, jabaa ofii gorfachuun keessattuu kantiibaa magaalaa Dirree Dhawaarraa kantiiboonni biraa biroon barnoota guddaa ta'uu fudhatanii gaarii natti fakkaatu. Haloo Daawwee osoo lubbuudhaan jirtu deddeebiidhaan itti deddeebi'uudhaan gaafachaa turanii yaalaas turan. Akkasuma Adeeroo Alii Birraa illee akkasuma, Nuhoo Goobanaa illee akkasuma itti deddeebiidhaan gaafachaa turanii. Gama kanaan kabajamoo Kadir Juhaar guddaa galateeffachuun barbaada. Hojiilee Dr. Kabajaa artist Alii Birraa jireenya isaa guutuu hojjechaa ture dhalootni akkamitti kunuunsuu akka qabus qaamoleen dhimmi ilaallatu kanneen akka hayyootaa, dhaabbileen barnoota olaanootii fi dhaabbileen mootummaa maal hojjechuu akka qabanis artistoonnii fi namootni yaada isaanii waltajjii kanarratti kaasan akka itti aanu kanatti dubbataniiti jiran. Artistii Oromoo faana dhaabni siyaasaa hojjete kamiyyuu bu'aa irraa argata malee miidhamanii fiduu hin jiru. Artiin utubaa biyyaati. Artiin madda dinagdeeti. Artistiin dhaaba siyaasaa mataasaa danda'e kan biyya hoogganu tokkodha jechuun barbaada. Gama kanaan artistoonni hedduun as keessa jiru. Yeroo Hararaa waa'ee Hararaa haasa'u sirbuu. Yoo lolaa gaafa roorroon Oromootti hammaatti, gaafa roorroon saba isaatti hammaatti
imma sabasa hasau abilen Ethiopia kesa jiran Oromia kesa jiran artisti Oromo TV adaf turizimi Oromia fana yo hojjetam faida qabu male ibaran ibaran itindu fuante akkan walin hojjetan abdi guddan qabu artistoni sina alibra waye adero alibra waye doktora kabaja alibra sirbu wellisu maqasawul kasu adessu adunya adafisu da maqa garagarati afan garagarati jechu wari filmi hojjetan sina alibra gadi fageny anqorottani sirrit jalabutani bifa filmitin sina adero alibra akka filmi dano jetten abdi guddan qabu motumman nanno oromia saganta akka bulchins magala diridawa qopesekan filmine takan no qopeso abdi guddan qabu kuni komi mata piyati akkasumas akka biya lissatti torban adero alibra diwante kesatti artistin oromo tv ummanni oromo ilman salu bundar bi wayadatu biro momi chamnisteralle akkanni saganta kana waye adero alibra qopeso abdi guddan qaba jabao bimmo erganno regames yonni lubundirus abatti kfata nutti kfata yaddo takkan qabatina nutti mol mansa duba jirra jirra fi aderon lubudan dune goto ta meka taske se jira bayon fadda kabajar gata se jitu dirga amalle wan tergajuru wan garida yadanno gota ofiti malu gocha jirama kumbara gen gesa taun bayi na gamachi ser akana ti dufe wan kana arguf ali birraf wan ti kana oliyu yo goda me titikat garu dalotum sa wan ta anif nafakata hubanno fi damdama ali birra wan kaba nif kano jetani kana ramo akatu jette barru dan hog barru dan arti dan teatran wan ti amalle wal tajira ti argine kun march bandin jolle mamadde dan akasit muzik ale ali beran instrumen cinta bacun wang guda sanara aku mama mau bisan makasatin sida gocun parki gocun mana universiti kesetimu makasatin mana kita barabun kanum kana tu jeje bacu kaba alo nimo bayi se ali berra muzik andune ujate fundurat tilit alo tat darbo ujate kara sound listai kara wala losa wan barate teknologi nufesa muata jatumit akkabara hunda ta utti hojjete wanta fagana nu shakisi su alo ta dalo ta tinder bay nu hojin sa tu je chu barbada an si jalle yan putu tingale bar an khubatu hatimana Doktara Kabaja artist Ali Birra Adde Ilili Marcosis wae abba mana isi Doktara Kabaja artist Ali Birra ilalchison yada keniten legacy fi hojile artist Ali Birra egale ittifufsi sudaf hawasni marti walin dabbechu qaba yo wal qabanne wante nuti milkeisu hindandeni hinjiru wantef wala jabe fannu wal male mal qabna jechunis yada isi ibsatte jirti Ya arantanan abdi gudda buru arkan jira alhamdulillah you will yo waleno jenne ni chimna wal mali huma hinkapno nidandenya inshallah galatoma alfada Artistota magala diredawatti yadanno doktara kabaja artist Ali Birra waggato koffa sababe fachun argaman kesa artist ittika tafaritis isatokko artist ittika tafari demsa mila kan lagaharirra hanga lagaharre jedurat argamun yada itti anu kana nufkenne tijra jalalafi dinqisifanna doktara kabaja
artist Ali Birraatiif qabus akkajjaanu kanatti ibsatee jira. Torbe gooticha keenya artist qabsaa barsiisaa keenya abbaa keenya artist Ali Birraa kabajaa jirra. Ali Birraa akkuma beekamu torbe isaa jennee addatti kabajuuf malee Ali Birraa guyyaa cufti kan isaati. Guyyaa Ali Birraa yoo ta'u yaadatin oollee bullu hin jiraatu. Ali Birraatiif torbe Ali Birraas jennee baatii Ali Birraas jennee waggaa Ali Birraas jennee gadaasaallee yoo jennee nama itti xiqqaatu malee itti hin baay'atu. Ali Birraatiif biyyi tuni biyyi Ali Birraa yoo jedhamtee waamamte nama itti xiqqaatu malee nama itti guddatu miti. Kanaaf hayyuun keenya barsiisaa jaalalaa, barsiisaa qabsoo, barsiisaa aartii, gorsaa fayyaa Ali Birraa nuuf waamara keenya oguyyuu yaadanna, ni kabajna, yeroo hunda yaadanna. Yaadannoon Dooktara Kabajaa artist Ali Birraa waggaa tokkoffaan onkololeessa 26 hanga onkololeessa 30 walitti aansuudhaan guyyoota 5 kan gaggeeffaman yoo ta'u, qophii kanarrattis artistoonni gurguddoon biyyattii keessaafuu artistoonni Oromoo kan argamanii fi hoggantoonni olaanoon sadarkaa bulchiinsa dirree dhawaa akkasumas naannolee ollaatii fi federaalarraayis argaman irratti hirmaachaati jiran. Gara fulduraattis qophiilee qopheeffannu irratti hirmaachuudhaan kan isin biraan geenyu ta'a. Kanarraa kanumaan xumurraa jabaa ofii abbaatu jabeeffataa wal haa jabeeffannuun dhaamsa sagantaa keenya kanarraati. Yeroo gaarii.